Bihonu bareechi lallaba gaafa Madiinaa Ibrahim keessa nu oolchi. Ya Rabbi hoonu bareechi ya Rabbi hoonu bareechi lallaba gaafa Madiinaa Ibrahim keessa nu oolchi. Atin namne dhaban qabdu arjoomte layin fitatto na gammachiisi ilaahii sin guddiftu sin irriftu sittir kadheena hirkisi ta'a kiraa addunyaallee silaa guyyaadhaan zihaaraa iyyummatu na sakaalee utuu hawwii halkan guyyaa dumbaatee na dhidhiiti hin turiniiti na waamii xiyyaara naa kafaliiti. Wayta qalbiina jiyaaddu asiina booha garaani kolan qaboo barrisuufi obsada bee callisuufi amriin tanteettu olaanaa yaadanaa guuti akkaani akka maraan sitti dheesse ati nageessi makkaani adduniyaani madhumti nama hajji hajja caalaa akka lammiin jettuu miti rabbi sirrii nama laala kan obboleessatu waama kan obboleettitu waama. Ani Rabbi kiyya malee fira makkaan qabu ana ani Rabbi kiyya malee tokko namaan qabu ana ya Rabbi oo sitti boonna ya Rabbi oo sitti boonna atummaan keessa nu dhaabi lallaba gaafa Madiinaa. Taha Muhammad abbaatu taha Muhammad abbaatu tamallaa isheen godhe geeta maallaqa zaalimni nyaattu zaalimni Rabbiin sodaatu karabba'ee nama saama warra karaa jalaa deemus aatinaa baasi salaama. Amaanaa siin jette haatu ijoollee bahararra yaatu ijoollee bahararra yaatu karaa jalaa qabi ma'ulaa kadhokatee itti gaadu. Wanti biyya baasu rakkoo narraa lafa kaayi hiyyummaa fi waa hin yoodiini dafee nurraa gada taayi. Ya Rabbi oo sitti boonna yaa Ilaahii sitti boonna atummaan keessa nu dhaabi lallaba gaafa Madiinaa. Ya Rabbi oo situ moohee situ mootii moototaati situ mootii moototaati Makkaa Madiinaa nu dhaabi ganda rasuula kan keeti. Ya Rabbi oo nu